Hirriba ganamaa kana jaaladheetiin akka rafa seeteessa. Maaliif raftamee yaa jenna? Wanni akka rafu jiru faxara shawwaduuf ilaa sii galee. Edaa ati ganama ganama wanni akkasii raftuuf faxara shawwadde. Isin warri ganama fi rafu kun isinumaa warri biyya tanarra kufaatii fidaa jiru. Biiftuu baate fakkaate Samujayyuu meeqamna goggootee Eessumaan seente onnee biyya buutee Gara laammoo hamee har'a Meeta sunitti dhiisaa hoo ammaan tana quxurii sirra qabne. Jaatoo qalbiin sinna Kophee deebiin maala. Kamaala sirra qaban duraan. Barraa osoo maqaa kee naa himtee. Qoomee bilbilli kanuma. Hayya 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 hayya. Intalti akkam akkam nama gooti koo. Akkami nagayaame? Fayyaadha. Qoy maal isaati akkasii sammuu duda seete? Gammadde haa. Baga rabbi si gammachiise garuu haa hundaafuu. Ariifummaan akkasii jirtu faarummaan achi olii nafni si yaade. Boo namni namarraa baasu hin jiru. Boo koo nurraa gabbaasime. Nyaata nyaachuu deemuu kun meeshaa nurraa gabbaa'e. Wallaahi nyaachuu hin deeman. Nyaachuu deemtaa nu Kan inni nyaachuu deemu sinaa akka baanaan irraa gabbaase. Waawoo. Oodeen nurraa gabbee mee dalagaa hin jeeqine. Mucoon zabanni toluu keessa isiin laaqana nurraa kafalee isiin jiyoo. Uu yoo ati maqaa nu balleessitee bara. Maaliif? Hoggaa dhalaa jaalattu dawwaltus miskool itti goota. Haa. Hoggaa mana nyaataa dhayitee dhala kafalchifta maal isaati? Yaa obboleessa kiyya hayyatummaan maal taate? Bareedina guddaa kanaa wajjin silaa dhalan maallaqa baasa. Uuy wayii Eerturuul keenya. Duraan rabbi Eerturuul godhee si uume. Oo isii salee rabbiin hafaa godhu gaa. Ati silaa nagee manaa qabdaame? Nagee siif hin qaba, tiyyaaf hin qabu. Ay maal isaa giseen agartuun ta'u inni fuula kana nyam nyam gootee nyaara kana gugurtu. Ati qoy dhiiraan akkana akkan simtuu na beekte akkana godhattaa. An nama jaalallee hin qabne isheeti. Yoo naan asi si fidee akka inni sirra si xeerree kee kana qabdee akka lafarra shorroositu hin goone naa akka akka keetiiti haa. Dhalaa akka tiyyaatti ishee toffatee deemtu lafarra nu shorreessa. Hay. Numaa deeme heddummeeffadhu fidii takkaa miti. Noo tana laa. Ani eessatti obboleessa kiyya? Ani eessatti obboleessa kiyya? Mucoo dandanii. Mootii micoon baala ga'eedhaa barratti hunda gosa yaamanii Baala walitti mucoon hin beekaa dandanii qoy. Maal? Mucoo Mucoo tam? kana kunoo. Tana moo? Obboleessa irratti obboleessa irratti xiqqaadhaa fayyadamu dide. Moolaan obboleessa gartaa dhufee nutti macaa'ee diddeef waan obboleessi danda'u godhu. Taajjaliiti eessatti isaa obboleessa. Taajeliiti taajeliiti tam? Hara xiqqoodhaa haa boo. Simaa kan guddisu. Boo? Ati obboleessi sinaan jenne? Obboleessi kiyya kaayatu baay'oon hin kijibe. Obboleessi kiyya kaayatu. Obboleessi kiyya. Isiin haadhaa si fiixee dhufaati. Ayyee. Umaa yaadini. Bakka taatuma asumatti hin seegagaa. Asuma taa'e na eegi. Hin turin hin turin. Taa'e. Yaa Rabbi yaa Haaliqa. Yaa Haaliqa dubbii wal qixxaatti na dhageessisi yaa Haaliqa yaa Rabbi rifaatuu natti hin deebisin. Mucaa san bar zaata isaatii fi fuula isaarra amala isaatii irraa jirte. Ta Oromoon osuun hubatin hin dubbatin jettu san tana nama kana osuutti dhiyaattee hin laalle akkanuma bakka waggaa alaalaa murteessitu tana sirriidhaa mitiiti. Isa kanatti dhiyaatteeti madaaltee laaltaati. Mee afaan goggogaa nan galchini yaayuu manaan ji'a har'a. Hayyee mee taate itti dhiyaadheetiin laala. Ayyaa. Ayya. Fayyaadha. Ayya. Siraa ture. Ayoo maa rakkoon qaba. Ani ammaan tanaan si dura deemaa dhufe. Taa'imee isaa seenaa. Malaika yoo bareedina iji kajii goobana jaalatannuu majaalachuu sanyirraa takkasii tanaa eegaatu yoon olee bulee karraan libsanne ijallee Oromoorraa dhaleechisi na boonsiisa akka malee yoo bifaa taqabduu bifaa yoo haalaati caaltuu cufaa ijattam hirribni dhufaa.